Amma gaa zayitiin keenya ho'ee jira. Hin shuufu inni xabbata. Marsaa lammaffaadha. Inni xabbata jechuudha. Maaliif irbaatatu hojjetamaara amma fadiilaa biraa jechuudha. Irbaatatu hojjetamaara jarattiin kun, namtittiin kun waanuma akkana akkanaa kana jaallatti. Silan hojjetin jettee kaatee amma immoo hojjedhu naan jette. Akkasii obboleeyyan koo, Rabbiin hunda keenya haa gargaaru, walumaa Rabbiin nu haa jajjabeessu. Amma kun olistiirra keewwanneerraa kan isa kanaa jechuudha. Kun ammallee xabbafamaara, ammallee jaaziin taanee marsaa lammaffaanii jechuudha. Zibdaa keessa buufanna. Zibdaa, zibdaa yoo dhiiftanis zayitii adii, zayituunii ta'us, zayitii adii ta'us maafi mushkila, rakkoo hin qabu. Waanuma fedha keessaniiti jechuudha. Zayitii isa kaan ta'us ani akkuma mataa mana manaati. Ani amma gaafa sana zayituunii ani godhe, hadha immoo zibdaan keessa buusee isiniin jedha, adii rakkoo tokko hin qabu. Kun immoo gubachuu hin qabu, gizee xabbafamu dahabii ta'uu qabu. Amma kun hin duuba jechuudha. Walumaa ilaallu, hin duubaa jechuudha. Ishi erganni duubni fixatte intinii ta'ee qallatee ka'e, kun tuumiidha. Tuumiidha jechuudha, akkuma isin argaa jirtan jechuudha. Eewwa, qullubbii adii jedhan sana itti gootani kan itti gootanii amma barbaaddan. An tokko fayyaanti godhee ibiddarra jira gaalaan. Tokko fayyaanti godhee isatu ittiin wajjin ammas tanii jechuudha. Zibdaa yookaan zayitii qabdan sana wajjin ammas tanii jechuudha. Amma erga inni akkana dahabii ta'een booda jechuudha, nacca shunkurtii fi qullubbii jechuudha. Zayitii yookaan zibdaan filfilaas walitti naqxan maankaa kana tokko. Yaani akkuma fedhii keessaniiti, garuu yaani maankaa kana tokkotti naqxanii achi immoo maankaan hin geessiftanii jechuudha. Ta'us akkuma barbaaddanii. Kun immoo achi immoo kaammonii. Kaammonii namni waggaan hin jiru, shamarran mana arabaa keessaa daakamaa ta'a jechuudha. Gootanii jechuudha. Achi waliin dhooftanii akkasitti sirriitti waliin rukuttanii, qimamiin biraa hin nammu. Achi walitti akkas walitti bulleessitanii gaa. Bulleessitaniin booda kunoo maajunii tamaatimii jechuudha. Juuzii isaa, juuzii isaatti gootan laa. Daakamee jira jechuudha. Silaan daakkadha waan ta'eef juuzii tamaatimii jechuudha. Kallatamaa. Maajunii situu hin taane, juuzii isaati. Intinii xiqqootti naqxanii, maal jedhama maqaan isaa? Baabirikaa jedhama xiqqoo isa kana. Beektanii, kan akka barbaree sana baabirikaa jedhama miti mana arabaatti? Waan rakkisaara kameeraanii malkiidhaaf malkiidhaaf itti gootanii jechuudha sammuu. Wala waan biraa xaameen ni dabalu hin jiru, malkii yoo malkii ta'e malee.